qonna buusaa gonnofaa Oromiyaa gaggeeffamaa jiru lafti hektaarri 9,396 facaafamee yeroo ammaa sassaabamaa kan jirudha. Joottan ja'an darban keessatti miseensonni buusaa gonnofaa miiliyoona 1.8 horachuun kan danda'amee fi waliigalaan hanga ammaatti miseensonni miiliyoona 28.5 horachuun danda'amee jira. Miseensota kunneen irraas buusiin qarshii biiliyoona 1.7 walitti qabuun danda'amee jira. Gumaata buusaa gonnofaa namoota dhuunfaa fi jaarmiyaalee garagaraa irraa qarshiin miiliyoona 964 dhibbantaan 79 fi dhiyeessii sagantaa nyaata barattootaatiif midhaan gosa adda addaa kumtaala miiliyoona 1.5 tilmaamaan qarshii biiliyoona 6.7 kan dhiyaate yommuu ta'u, oomisha nyaata barataatiif lafti hektaara 17,970 facaafamee yeroo ammaa sassaabamaa jira. Kana malees hanga ammaatti karaa buusaa gonnofaa Oromiyaatiin qabeenyi qarshii biiliyoona 9.3 hirmaannaa hawaasaatiin walitti qabuun danda'amee jira.